guyyaa si argeeti bareedumsi kan kee funyaan kee dheeran akka itti jaalladhu soo agartee rifeensi kan kee diiman sun kan warqee fakkaatu sun ofirra shaashaa godha yeroo ati deemtu. Abjuu hundaan na dhufta ija kiyya duraa baduu didde beeza hedduu si jaalladha amartii tanarraa fuudhi hanga si jaalladhu jaalalli kee na dhamaasi ansi malee jiraachuu hin danda'u. Akur zaman jechuun bara dhumaa jechuudha miti arabiffadha. Akir nante dubartiin ayyuun jechuudha. Ayyuun akkaafuu mucaa kana xaf gootee mataa keessa gadi tumtee gaafa sana ariite. Kana ayyuun hin agarre. Ayyuun kana hin agarre hin jedha. Ayyuunis hin agarre, Sumayyaanis kana hin agarre. Viidiyoo kana jechuudha. Lamaan isaanii hin agarre. Garuu hunda keessa ayyuun hin agarre, Sumayyaallee dhimma hin qabdu dhiiste. Dubartiin Saidoo bira geessu hunduu Saidoo ija siin qabdu dubartii. Maanni? Basmaa Saidoon gudii ta'e. Saidoon hin jille ammas waatti dhufe. Saidootti dubbiin dhufee jira ammas. Saidootti dubbiin dhufee jira. Anu viidiyoo isaa yeroon argu nannee ani ganaa reef arga isin ilaaltanitti natti fakkaata. Isin ilaaltanii na oskitan miti si waan xuru na os durattuu maal isin danda'amtu masin waan xuru nama oskitu barisin. Kana kamti na oskitani ani biizii ta'ullee na qosaniif tannatti himtani. Waan kana beeza duruma ayyuunu shakkite dhabama gochuudhaaf itti lammata si arguun barbaadu jette aariite beezaani kush jetti kuno Saidoo jala jechuudha. Maali maraatte intalli maraatte Saidoon ni silaa wanti ni hojjechaa jiru maalidha muuxannoo qabdaa jedheeni mee akkamitti qubeellaa godhuu fi kaameraan ta'u waraabamu minaamin jechuudha jechuun shaakalsiisaara baay'ee dhugaa miti wantichi shaakalsiisaara isa jechuudha gurbaa sana isa shaakalsiisaara isatu qubeellaa godhaaf gadi jedhee jechuudha akkana jedhee qubeellaa isatu godhaaf beezaadha garuu akkamitti shaakalsiisaara to shaakalsiisaa jiru fiigaa dhufte dubbiin akka qicci akkuma gaafa ayyuu ta'e naa qori inni sun kan ayyuu naa qoriidhaan akkatti tilaxafamtee hafteemti ayyuun wanti irraa baasu dhabame kun immoo shaakala rakkas jedhiti beezaa maali akkuma dhageessan gaa baay'eedha daqiiqaan isaa isheen immoo dhufaa irti qaxxa jettee argite tunni shaakalsiisaa jiru dhaqxee haammattee oolte iyyuu ta'uus billaa dhifirraa dhorke maana kuni dubartii hunduu Saidoo kana akkana mararsiifatti silaa maaltu jibbaa. Akan jedhu isheenoo hin maraatte bar qabaa nagadhiisaa itti hin amanu jette lakki anumaan jechaa jira shaakala miti isuma dhaga'u na kaaddaayyuu itti gurbaadha isuma dhaga'u beeza isuma ni sin jaalladha isuma rifeensa kee maalii kan argan gaafa si arge kolfa kee maal kee ilkaan kee isuma ni jedhu kana na kaadda isuma gurri koo dhaga'u Saidoon na jaallateera durayyuu shakkeera akkan inni na jaallatu hin jettu seetan irrif jedhaa malee. An hojii ayyaana ofii koo akkatti hojjedhu dhabee kan ammoo argee immoo suruma hojiin hojjenne. Ahii Saidoo hin jiiltu ati amma waanuma akkasii keessa deddeebitee maa hojjetta daraa keessa Saidoo waanuma akkasii dubaraaf dhiira gidduudhuma waanuma takkaamillee muuxannoo qabda jedhanii bira dhufanis maani. Muuxannoo barbaachisa moo ati jaallattee tamni gadi barka jedhi qubeellaatti kaa'imaanni muuxatami kan biraas uftee akka gaafatamu akkam waan biraas muuxannoo qabdeettee eegdee gaafatta kaatiisa kan biraa sallee waan biraa nan dubbachi way dubbiin jechuudha dubbii xabba dallaalaa jedhan xabba dallaalaa dubbiin dallaalaadhaan Saidoo gada barbaada dallaalaa godhee keessa Saidoo dubbiin barbaada jechuudha. Argitanii ayyuun kana agarre natti fakkaata. Gaafa argitu kana qiyaamaadhuma bu'a akkasii gadi hirrooba sila akka zamaanii waan hundumtumaa jijjiirama mitiira akka isaan beeknu. Ayyuun si dhumatte beeza si dhumatte gaasiyoo maaltu sirraa buqqaa laata.
mataa sirraa buqqaanatu akkasiin rifeensichumatu sirra yaa bash gootee madeemta waan ta'eef lijitu tsaguraan fattaa himitte mataan kee bash gootee deemta ijaata isuma sirraa buqqaa yaa isuma qabdeetu si ashkarakkarti waan ta'eef ayyuun sumayyaa bicha sodaatti maaliif sumayyaa fuuldura dhaabbachuun sodaatu ishee kan xibbaa xibbeetti haasofte dhiirayyuu hinan xabaaxabdi beezaa immoo baqqaayisi kaalchoodhaan ol fuutee gab fuutee jechuudha viidiyoo kana gaafa argitu katee kana gamaa gamana qabachaa humtuu isheen dhaabu ndee maal ta'e naanna utuu qo'aan kan jedhu utuma dhugaa ta'e silaasa idoollee viidiyoo isheen kaameraa akka jiruyyuu dhimma dhajettee bara isaan wal shaakalsiisaa jiru fakkeenyaaf namni tokko argitaniitu yoo ta'e shaakal tokko amma akkamitti jaalala koo ibsuuf innaa jedhanii sagalee isaanii ekelishee baay'een si jaalladha erga hin taane ebeluu koo wayinii akkas hin taane shaakala akkanaa beektumni isa shaakalsiisaa jira isheen garuu usuu dhugaa ta'eyyuu akkamiin nadheen gurra ishee kana keessa jirbii jira moo maaltu keera gurra isaanii keessa indee an dhirsa namaa ta'uu otoo beekanii kan gaggaban hin saalfatanii ija re'ee nyaatanii ija re'ee namni nyaate re'een hin saalfattu barre'ee akka ishee godhu argitanitti hundi hoolaan illee xinnoo ishee akkuma maqaa isheeti hoolaan illee re'een garuu hin danda'amtu bannaataachuu re'een hin danda'amtu re'eef hoolaan dura akkamitti wal gowwamsu beektu hoolaan kuni bokkaan jaallatu no re'eetu bokkaan jaallatu hundi bokkaan wal gowwamsu ka la hoolaa ximbeeku wal jalana jalaa dir kan ta'e bokkaa keessa dheeddi kan taate bokkaa keessa dheeddi kan taate garuu iddoo bokkaa jalaa achi dhaabbatteetu caamee naa jettuun roobumadha jette wal gowwamsitti isuma caameen roobaa irratti dhorkiti inna amma jaarsa namaa ta'u usuma akkas ta'e akkamitti akkas ta'e jaarsa namaa miti jaarsa hiriyaa koo miti jaarsa ayyuu miti jaarsa sumayyaa abbaa ijoollee akkamitti akkasitti seeduu jettee kan biyya baasuudhaa qabdu kan jechuudha qabdu ano durayyuu lapheen koo yaadeera shakkeera ano bakka hereesuma amba weelde manfas qidus waan dubbadhuun qabu ani waan dubbadhuun qabu kan bara kanaa jechuudha garuu Sa'iidoon barachuu qaba waan akkasirra of qoxxabuu qaba ofillee hir'isuu qaba waa'ee jaarsaaf jaartii jaalalleewwan gidduu waan akkasii siires kan kanaan duraayyuu isagaa kan haga amma kafaltii kafalaaru waa'ee jaalalleewwan gidduu seeneetudha dubbii jaalalleewwan gidduu seeneetu amma jireenyi isaa kunoo barbada ta'e garaagara amma hin sirranne jechuudha garaagara ta'e waan garaagara amma haga ijoollee ofii dhabuuchuun waan salphaa sanitti fakkaate Sa'iidoon haga ijoollee isaa dhabuutti jira bara ijoollee isaa dhajjee meeqa argi ijoollee isaa qaamaan arge kana waan jiidaniin kakatu jedhan abiddi fakkeenya maal takkaa si gube deebii akkamitti si guba indee Sa'iidoo ani hin beeku garuu